Naam. Mee soomanaan wal qabatee akkam ture ijoollummaan ta'e zamana soomana dhokattee faa nyaattee. Ammaan niin dhokadha. Mana gadi jaanii mana dhiirri galu tokko jira mana keenya keessa achi seeneetiin sambuusaa kana haf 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 godhee horii daragadhee akka nama soomana qabu dhufee taa'a jechuudha. Boodas wajjuman fura. Bakka dhokatanii furuu takka bishaan gizee nu dura dhufaan namni gaarii lulluqqatan dhokatanii hin dhugama. Akkamii gaafa ijoollummaa. Wallaahi hin furre takka ani. O takbiirtaan isin. Saahiba harkan dhayini takbiirtaa godhi. Allahu akbar. Hin furre jechuun ijoollummaa. Wallaahi hin furre Duma hin takka. furre gijee jettu an as nallaanii gaafsa. Anis gaafuma ijoollummaa ammoo hin furre. Abadan abadan abadan. Wayin aya. Wal jechuun hin jirtu. Oba. Abbaa kiyyaa fi ummaa tiyyaa rabbiin rahmata haa godhuuf isaan lachuutu rahmatan wasi'a diina irratti safaaxaan beekan. Hatta soommana waajibaa qofa oduun ta'in soommana fardii ammaan tana jahan shawwaalaatii fi sagalan zulhijjaa akkuma ramadaanatti nama laalu isaan. Rabbi rahmata. Keessaa'uu maazarfaan 15 sha'abaana ta duraa jechuudha. Nama akkasiiti. Garuu taniin soomana irraa yaadadhu ta'a amma ati furte jettu yeroo obboleeyyan kiyya isaan nyaatan. Hay isaan gurguddoon kun maaliif nyaatan ana hoo maaliif hin soomana? Naa gannaa ni nyaadha akkana jechuudha. Hin beekne xurii laguutii duutuutti jira. Isaan waan baatii duutuu itti dhufaasan hin beeku. Maali hay ani hoo maal jechuudha akkanni roorroo namatti godhuun akkanaan jechuu ture. Isaanis us calleetti soomani ay ijoollee sahabaa akkami soomanan akkana baanaan jechuu turan. Tana jechuu ture. Malee dhokattee waan jejjenne. Dhogadhee awadanii. No bar nutis kan dhokannee jejjennu bar wayi amad dabare bar waan nuti amad 7 amad 6 gaafa 6 fi 9 dambeen ilkeenuu gaafa nurra hin jire kana kana soomanuu nurratti wajjabamne. Wajjabamne. Elementarii eessa baratte ustaz? Elementarii madarsaa Abaadir. Abaadir Taataanii fi Abaadir Fooqaanii jira. Madarsaa Fooqaanii manuma keenya cinaadha. Abaadir takkarraa ilmaan 5 achitti qaraane. San booda 6 ammoo Abaadir Kooneel ka jiru kana. Achitti ilmaan 8 achitti qara'e. Bareeda. Alama da'waa kana maaliif filattee? Egaa qotee bulaa ta'uun ni danda'ama. Gaazexeessaa ta'uun ni danda'ama. Hojjetee bulaa ta'uun ni danda'ama. Naggaadee, shufeera, polotikenya majaala dila tokko jira. Maa gamana gorte warraas dirqeeti moo fedhiiteeti moo akkami? Wallaahi waayyuu toofiiqa rabbiitiin malee hin ta'u. Yoo Allahan jalla jalaaluhu si waffaqe malee wanni takkaa wanni taatu hin jirtu. Waan hedduu takkaatu tuutu ture. Akkanumattis yeroo ifii dabarsuunis waan hin taane. Garuu maatiin tiyya akkaan isin jee warra diinaati. Diinatti jaboota safaaxaa hin godhani. Yoonin kijibaa ta'e malee wal iyaadu billaa saniis wallaahi yoo manatti salaanne naan hin dubbatu ummaan tiyya. Innaawa rabbi rahmataa godhuuf isaan lachuutu nama nurraa du'e. Garuu yeroo amman tana masgiida atii dardara akkana dhufu jirru ijoollee teessee qaraatuun agaree. Yeroon agaruu fi ammas namuutu ammas madhaba kanaatu jira waan itti nama gariifaan madhabuma isatti faa nama yaama. Yeroo laalee kunis gama keenya kottu gama keenya kottu akkana jira namuutu waan adda addaa haasawa. Laalee san booda aya oduu daawwatti hin seenne waan xiqqoo takka sassaammachuu qabda jee ijoollee qaraatu wajjin qaree. Eegas manni keenya wanni dirqinatti godhan hin jirre. Fedhuma teeti. Fedhuma tiyyaa fi ammas dalagaan tun dalagaa bareedduu jedhee waan inni itti amaneefi. Waman ahsanu qawlan mimman da'a. Jazaakallaahu khayran wallaahi. Dalagaan takka tana waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allaahi wa amila saalihan wa qaala innanii minal muslimiin. Dalagaan tana caaltu hin jirtu. Eegas ulamaa'ii garii yeroo akkaataa itti namaa ibsan keessaa yeroo san keessatti akka gaariitti Dooktar Zaakir faan laaluu ture. Wannummaan dooktarummaa xiyya MBBS dhiisee fi isii tanaa fi dooktara qaamaa ta'urra dooktara ruuhee ta'uudhaan filadhaa yeroo jiru agaruu tanaan jee tana nama baas ta'u. Fi ammaas dardara badala ganamurra yoo ati waan dhugaa takka barattee Rabbiin gargaarsifattee himtee hojjeeti. Garuu rabbumaatu nama waffaqaa, nu cufaan waa waffaqu. Hedduu bareeda. Malee sani warri kiyya garuu akkaan ta'u ni fadha abbaan Ni fedhan malee Abbaan kiyya ni fadha. Dirqi dirqi. Laa, dirqiin gaa salaataa fi qura'aana qara'uu kanneen No, salaanni funyaan qulqullu dirqamuu ati qaba. Kanaa san gartee si goosisa. Garuu father, Rabbi rahmata haa godhuu fi rahmatan waasi'a, guyyaa 19 du'uu isaa duratti aalima naa ta'e, yoo aalima naa taate hedduu na gammachiisa nan jee. Tun onnee kiyya keessaa hin baane gizee akkas nan jiru. Ani waan taane garuu Osoo tattaafuma. jiraatanii har'a harkanii hedduu bareedaa ture. Rabbi rahmata haa Rabbi godhu. Nan agarree ni beekamas. Anaa takka haasa'u isaan lachootu nan agarree. Haa, ati takka Anaa takka walaa qoxubaa walaa gorsa nama dura dhaabbadhees haasa'u nan agarre takka. Garuu gaaf tokko nama nin himeefi ani gaaf tokko warra dhaabbadhee nama dura haasa'u jennaani ni rifate. Akkamitti jedhee rifate. Maaliif, hawaasa waan jiru jiraami, ija namaatu si seenaa. Ija namaatu si seenaa takka laa uumaa takka yoo silaa ijji namaa seente Rasuula sallallahu alaihi wa sallam isaan seente, isaan uumaan taane kana hin jeeni malee anaa dhaabbatee haasa'u takka isaan lachuutu nan agarre. Hedduu bareeda. Rabbi rahmata haa godhu. Amiin, Rabbi rahmataa. Qabri isaanii caffee jannataa Rabbi haa godhu. Mee ustaaz, sheekota irra baratte keessaa eenyuuf bakka guddaa qabda? Amma yeroo hedduu gorsa kee keessatti haa ta'u, muhaadaraa haa ta'u, da'waa minbara gubbaa haa ta'u, sheeddurrii Rabbi rahmataa godhuuf akkana jedha. Sheeddurrii kana amma amma irra deddeebitan himtaniin quuftan. Maali yoo dubbiin jiru? Baarakallahu fiik. Ani sheekootiillee hedduu waa irratti hin qaraane. Sheekootiin kitaaba qabadhee jalatti qara'ee sheekootii sadii. Lama ni du'an. Tokko ilammaan tanaatu ni jira. San keessaa fadiilati Sheekh Durrii Ibroo Bareentoo fi kaan Sheekh Uthmaani rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a isaani. Kaan ammoo ammallee ni jira, fadiilati Sheekh Muhammad Amiin jaaniini. Rabbi umurii isaa haa dheeressu. Amiin. Ulamaa'ii teenya cufa Rabbi umurii isaanii haa dheeressee barakaata qabdu Rabbiin keessaa haa godhu. Sheekh Durriin rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a isa sheeka ajaa'ibaa ture. Publicity faa hin arkanne malee sila sa aalima akkanaa ni jiraahii akka jettu kasi goosisu tokkoon agarre. Isa push nu godhuu ture. Wanni isaan sadeenuutiif qofa oduun ta'in, sheekuma nama jedhame cufaafuu bakka guddaan qabaa fi garuu akka gaariitti wanniin Sheek Durrii jee hogguutuu yaamuu fi waan inni naa dhaame. Nama mujaamalaa sin goone, nama waanuma jirtu sitti himu fi ammas nama tokko akka isaaf dabartu ka agaruu fadhu agarre. Cal jetteetuma qaraataa yoo ammaan tana barataan isaa tokko ka'ee dhaabbatee haasa'u, yaa'ii isinoo cal jettaniituma dhuftaniituma hogguu kitaaba qaraatanii deemtanii akkana namaan ja'a. Fi ammas yeroo nama dura Onnee nama dhaabbatee keessa onnee hora. nama keessatti kaaya waan ammaan tana ati godhu jirtu Rabbi sirraa haa jaallatu, sadarkaa ta'e addunyaa fi akhirattuu haa fuudhu. Motivational speaker yoo jetteen ni dandeessa. Rabbi rahmata. Nama dura dhaabbatee haasawin malee maali, fi ammas yeroo nama dura dhaabbattanii haasawitan waraqaa qabattanii haasawin haanun ja'a. Ustaaz, an amma atirraa waan ajaa'iba natti ta'u takka jira. Gizee da'waa gootu waraqaa harkatti hin qabattu. Maali dubbiin tun? Amma yeroo hedduu baawuzaatu si dura jira, akkana akka gizee kaameraan si kaasu jechuudha. Baawuzaa san gubbatti akka namni sin agarretti xalayaa rarraastee san dubbistamu. Egaa maali mee iccitii waan kana? Akka uummata pirezidaantii Ameerikaa jechuu keeti akkasitti jalaa baatu san. Laa, tuni rabbumarraayi, waraqaa dhiisteefis nama beekaa hin jaamtu. Waraqaa qabatteefis nama wallaalaa hin jaamtu. Yeroo gariin naawaa faallaadha. Ulamaa'iin gurguddoo waraqaa qabattee haasoftu ammaan tana waa walitti hin dhufnu. Garuu akkumaan isin hin jeessan gartee sheeka keenyaatu akkas nuun jaa, maaliif ammaas beekumsa jechuun waan sammuu keessanitti barreessitanii akkana nuun jechuu ture irra hedduu malee waraqaa waan qabanne wanni achi jalattis waraqaa dhoofannees waa hin jirtu. Wamaa tawfiiqii illaa billaah. Allahummaan nama gargaarraan taphni dhumte. Inni si Dhimma gargaaru. dhume jee. Dhimma dhume, inni si gargaarudha. Inni si gargaaraan Dhimma dhume. Dhimma dhume wallaahi dhimma dhume. Dubaaya gisee hadiisa kanoo kamaa rawaa Abu Daawud fi Musnadi wasaxahu al-Allaamatu al-Albaani yaa shaabii kiyyoof sanaa kan. Hadiisa hunda akkasii haffisuun akkamii hin ulfaatu. Akkuma. Amma nuti quraana gisee haffisnu jechuun saffaa takka. Hogguu sagalfaa irra deebina. Sagal irra deebinee kurnaffaan akkanumattuu sammuun ni qabama. Sagal yoo nazaraan ijaan laaltee irra deebite jechuudha. Tagamanaa iccitiin akkana. Ta nama quraanaa qomaa qabu. Teetuun wanni kun hadiisa. Maa akkamiin hangana. Baarakallaahu fiika if qaqqabinsa keetuma akkana siin jee malee quraanaa waatuu qomatti guutuu isaa qabda. Tunis wallaahi akkuma jenne Allahan si gargaaruudha dura akkuma inni nuu jee jalla jalaalu. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. حفظي تي حفظوا وان فيدا يو تي يو الله جل جلاله سنغرغار وما تكفى إدان قبض ونيات غوتو توفيق إساتي إسات إسر دورتيس بودتيس غلطك أبو الله جل جلاله إسات الله في إيجاسي أمو ati tafa jechuu qabda yoo tafa hin jenne hin jiru tanaas suuratul ankabuut keessa maayyii isirratti tajee walladhiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana isaanowwan karaa keenya keessatti qabsoo godhan wallaahi je'ee kakatee bar jalla jalaalu karoowwan keenya isaan qaceelchinaa karaa tokkoo miti karoowwan keenya subulana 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 karaan cufa karuma isaati beeke jalla jalaalu waan gaarii ta'e cufaa si kaa'e eenyutuutu jadiidaa keessaa qabxii bareedduu fidaa Soheib Sheekh Amiin Ibrooti eenyutuutu motivational speakeriidha Soheib Sheekh Amiin Ibrooti eenyutu haafizul quraanii Soheib salaatu taraawii yeroo salaate qunuuta bareedaa godhuu qabu eenyu isa hawaasa keessatti fakkeenya bakka cufa si kaa'e daldaltii halaal eenyu dalaguu qaba Soheib ati karaa isaa keessatti tattaaffii godhuu qabda yoo karaa isaa keessatti tattaaffii goote ta dura jenne san Allahan yoo isinii tumse nam takka niin jibatuu san argata malee bakka mana keessa teessee cali jettee wanni siif hin dhuftu jirtu hin jirtu ati karaa isaa keessatti tattaaffii godhuu qabda yeroo san ni argata eegana ammoo gaa karaa rabbii nama yaamu uduu ilaa sabiili rabbika bilhikmati wal maw'izatil hasana wallaahi aayata sadeen tanaatu jiruuti jijjiire. أو تكبير ثاني الله أكبر. دبا أستاذ مي أما أكما أتشرا جتان وجودك وصلوا جتان هديسة تبقى كسي ولي جوزا. ترى أكف الدي ولي جلجتا. وأنا أو تكبير ثاني زي. مي تك ولي جلج ربي جرا. كما في الحديث الذي رواه الإمام أبي عبد الله الحاكم في المستدرك وابن عدي في الكامل وابن الجوزي في الإلل والبيهقي في شعب الإيمان وصححه واللامة الألباني في المشكاة المصابيح رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث أنس بن مالك وعبد الله بن مسعود وابن عباس عليهم من الله رضوان قالوا قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم منهومان لا يشبعان منهوم في علم لا يشبع ومنهوم في الدنيا لا يشبع وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بولولوني لما هنقوفني يجي bololaan beekumsa keessatti ta'es hin quufu bololaan duniyaa keessatti ta'es hin quufu yaani. Daggami takbiir. Allahu akbar. Kama yaa ilaahi. Amma Rabbiin waa satara. Amma angoon yoo naan jette akka kana jettu. Laa ni dandeessa. Ni dandeessa. An Ustaaz Hakiim hedduu takka da'waan ta'e na seente. Baarakallahu fiik. Lahdii bar. Qotanii qofa dhiisanii bar qotanii labbaa qotanii akka ganna seente an adaamaan jiraadha. Adaamarraa gizeen dhufu yoo kan hin direedawaa dhufu ta'e jechuun dalagaan tiyya yeroo hedduu direedawaas waan hin deddeebi'uuf jummata taanaan Masjid Xaaliyaanii. Masjida ati salaachesse jechuudha. Baarakallahu. Maaskii uffadhee faan daarii isa irra dhokadhee akka namni nagarree taa'ee dhaggeeffadha. Akkaataan ati itti gootu minbarri zilzaala ni sosso'a. Nas'alullah salaam. Maali qorqotni irra daggame. Amma tatiyyaa akkana namoota garii jira Ustaaz Hakiim. Ustaaz Hakiim Hassan da'waa usluubni inni itti godhu sirrii miti. Maali akka kun maan sirreeffannee akkaataan kun sirrii miti haja'u ni jira garii jechuudha. Mee kanarraa maal jettaati? Alhamdulillah wa thumma alhamdulillah. Amma tana qunnamte yoon isiniif hime amma sirrii miti yoo jee egaa mirga isaati akka duratti dhuunfatti mirga isaati sirrii miti jechuun isaa. Garuu ammaan tana isin dhuftanii dhaggeeffattanii jirtan. Sirrii miti bakka taate sanuma siif himeetiti ragaa natti dhaabuu qaba gaa. Laal ammaan tana hadiisa ati haasoyte ifiifuu khuxubaa teetis dhaggeeffannee muhaadaraa hadiisa qulqulluu qofa namaa haasawaa jetta. Ati arraan tana immoo hadiisa munkara haasoyte. Hadiisa munkara kanaas abaluutu keessa jira. Haafiz ibnu Hajar akkana jeeni. Imaamul Albaaniin akkana jeeni. Imaamu Daaraqutniin akkana jeeni. Hadiisa kanaani. Kanaafuu ati akkana haasoyte yoo sin jee wanni san sirrii mitii jechuudha. Kanaafuu yeroo akkana taate minbaruma irratti jum'ata ta dhuftu jechuu insha Allah akkasi dhufteetuma hadiisin dheengadda jum'ata dabare isin odeesse munkaraa jettan gartee. Wanni garii amma tana qunnamte tajaamtu akkamitti waan akkanaa jaa hogguutu ijoollee ganda biraatituutu jum'ata dhufee guuta. Ta ganda keenyaa silaa ijoollee inni jabeessu qabu ijoollee ganda kanaati. Eegalee akkana fa'a akkana akkana dhagaye. Malee gaa sirrii miti yeroo jettu. Hadiisni sirrii miti hin jenne anu. La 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 naagalee. Usluubni. Naam naam. Maashi. Naam wanni ati jette naagalee barakallahu fiik. Rafa Allahu qadrak. Naagalee wanni ati jette sirrii miti wanni ati jette hadiisaaf osoo hin ta'in daawaan isaa likkii miti yoo jette gaa amma silaa wanni ta'uu qabdu gartee yoo dhageesse hogguutu wanni hin jiru namaa wajjin kan wal dorgomnu akhlaaqa bareedaa fi beekumsaani. Saniini ta'uu qabdi. Waan akkana akkanaa jee yookaan waan nama saalfachiisu silaa akkanatti jechuu hin qabdu waan akkana akkana jette yoo siin jee ilaala ni jijjiirta. Amma isinirraan dhokatu beekumsa isin qabdan waliini amma yoo ganda karaa olii kana ganda aruusii faa yoo dheete adurree jechuu qabda gaa. Dhalaa yoo jette qaanii kamii dhalaa jetta mucayyoo hin jettuu siin jaa. Waan akkanaa yoo jee gartee ani gaafiin ta'e akkanaa galteetti yoo akkana silaa jee ee jettan. Taana ammoo ulamaa'ii abbaan ifin faarsu dhagaan ifin darbu gurguddoo meeqaatu jira. Gaaf tokko tanii yaadadhu tanii hin joolan. Jecha tana jechuun qabu rahmata rabbiitiin wallaahi atuu ustaadha beeki. Khuxubaa shanaffaati jira. Waan hin haasawe rahmata rabbiitiin nin beeka ani khuxubaalee tiyya cufarrattu. Yoo akkana jettee naan jette laa obboleessa akkana hin jenne ani. Dalagaatiyya gaa wanni sun dalagaatiyya dalagaatiyya obboleesso. Hojii manaa dhawadheetitiin dhufuu qaba achi fazlaka minbara rasuulaa gubbaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhaabbattee waan hin jirre akkamitti goota hoo billaahi aleek. Sani kasi ajaa'ibu eegumaan ani khuxubaa godhee bu'ee salaata salaachisee assalaamu alaikum warahmatullah assalaamu alaikum warahmatullah jee Sheekh Baraartiin hafizahullah wara'a lafarraa ka'e. Wallaahi gurbaan kun waan inni je'e waan fooyyee miti ijoolleen teenya baddee jirtii wamaa ubarri'u nafsiin sin jaabar. Gurbaa akka kanaatii fi wallaahi rabbiin nu tiksu jiraate gurbaa kana jabeeffadhaa jeen. Allahu akbar. Amma silaa yoo wanni san dogongora taate inni nan sirreessu. Kanaafuu. Innaa mallattoo irratti dhabe. Akkaan siin jee nuti rabbii ikhlaasa nu haa kennu. Amiin amiin. Wallaahi siin jaa fi ammas achitti dalagaan ta'e qeebalamuu malee namni si faarsee fi miti beeku. Innaa jechuun wanni fadhe gaa anis yoo naa gale gaafii ta'e akka naa galte ta'e atis yoo wanni naan siin jee. Walii galle. Kanaafuu beeytee ilmi namaa yoo dalaydee ni komatamta. Yoo hin dalaginillee numa komatamta. Akkanuma. Yoo osoo hin dalagin teesse ganda akka miiriyaan isaa yuunivarsiitii jirti asuma gitaaruma jala ta'a akka ma hin jijjiiramtu jaa ilmi namaa. Naam naam. Yoo dalayde yoo ma akkam isa obboleessa inuma har'a shamizii afoo uffata. Shamizii afoo wal keessa naqa. Asumaanii naxalaa naannee taa'ee. Allee waan lakki. No asin baanu lakki. Lakki jettee waatis rabbii jira. Asumaanii naxalaa naannee ta'a. No no asin baanu lakki. Ashira. Abshir abshir abshir. Ana shamizii afoo keessa naqattee sin baanu. Abshir siin jee asee. Ala raaxate wallahi. Ala raasista. Wallahi ala raaxate. Akkaataan yoo dalayde mani koota uffataa isaa akkam isa godhaa. Dhuga. Ustaaz, baay'ee isin baanu bara. Dhugaa dhugaa keeti, dhugaa keeti, naa galee bara, naa dhugaa keeti, wallaahi dhugaa Akka keeti. nama waa beeku isa godha. Guyyuma lama akka akkana ilmi namaa. Garuu ani wanni Kanaafuu osoon dalagin idda komatamtu Naam. dalaydee komatamuutu irraa ahsaniidha. Walitti wallaahi hin dhuftu, baarakallahu fiik. Wannummaan komatamtee fi bar Suheyb waan daleeytee fi bar. Sah. وشكوت من ظلم الوشاة ولن تجد ذا سؤدد إلا أصيب به الصدي لا زلت يا سبت الكرام محسدا والتافه المسكين غير محسدي جي برلان. وشكوت ننهي من ديجي بر من ظلم الوشاة نما ظالما نما ميدا تيتكا وان بوران قبنيني سميدا بوران قبض وني إسا غرو Kana. Maal jechuudha? Suheyb halaal shown kee successful hin ta'u. Who are you? Eenyuuf seete sa'aatifan namni ammaas akkana siin jiru ni beektaa? Kanuma hulaa mana keetii bantee fi harka kee banteef, kiisha kee qabanteef nama sanii siin jaa. Walan tajidi je'ee bara saahibni abbaa waloloo tun hin agartuu dhaa su'udadiin saahiba milkiidha. Rabbiin addunyaa fi akhiran nu haa milkeessu. Illaa usiiba bihu sadii yoo histiidhaan tuqame malee. Kaan dalagutti hin jiru eenyu isaa eenyu sada. Hasada laa zilta yaa sibxa alkiraami wasadan silaa sibxi jechuun bar ijoollee ammaan tana ati akaakoo ta'uuf baabaan sibxiin akkasi gaa. Egaa Hassanii fi Hussein radiyallahu anhuma sibt rasuulillaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Laa zilta yaa sibxa alkiraami muhassadan wattaafi wal miskiinu ghayru muhassadi. Garuu namtichi taafiini humaa takka kan goone eenyutu isa hasada? Saree duutee karaa gubbaa jirtu namni isirratti roorroo godhu hin jiru. Maaliif? She already dead. Yaa maal jaan hayyoonni gizee haasawwan? Naam. Namni gizee if dura si dhiite jaa. Dura isaa gizee haasawuu jechuudha. Bas if dura si buusee. Dhugaa. Kanaafuu ati if qabuu qofaa sirra jira. Wallahi dhugaa isaati. Ana maal taate? Baarakallahu fi. Nuti eenyu? Rasuulli Rabbi Sallallahu maraata alaihi wasallam. saahire Naam, hin naam, jaamne. Jaami, jaami. Duba nuti eenyu? Nobody. Kanaafuu haasoo haa haasoo. Haasoo. Ha dubbii minnaa gusaa minnaa. You guys talk, we walk. እናንተ አውሩ እኛ እንሰራለን። Isin haasa'u nuti ni daleen. Wallahi si jaa. Yaada bareedaa. Ustaaz, mee waan hin dhagee takkaa jira. Ustaaz Hakiima sanatti ni daleede jechuun dhagee. Dukkaana jechuun akkamiin ulfaatu minbara gubbaa eega daawaa gootee booda ganda galtee gisee wanna gootu xiqqoo onneen tun sababa siin hin jettu. بارك الله فيك، والله رفع الله قدرك. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Dalagaa carraaqachuun tawakkula hin dhorkitu ni beekta. Inuma tawakkulli dalaguu qabdaa'u. Walaa tansa nasiiba. Min addunyaa irraanfachuu hin qabdu abadan. Irra hedduu innaa namni gari yeroo da'waa godhu addunyaa, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruhu hin siin jaa. Gaafa dura warra garii yeroo masgiida keessatti gorsa isaanii dhagayu. Addunyaa tana hiikaa baqaa. Hin agarree hin dalagatin. Gaaf tokko tokko gurbaan tokko faa maal jee gore, Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam timiraa fi bishaan nyaachuu ture. Tokko taa'eetti nutis timiraa fi bishaan nyaachuuf deemaa jechuu isaati jee. Like akkana maal jechuu isaati, akkana jechuun isaa gartee akkanaa miti, addunyaa hiikaa rabbiin hin jenne. Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam addunyaa hiikaa hin jenne. Ammaan tana Nabi Zakariyaan alayhi salaam najjaara ture. Hadiisa isaa Imaamul Bukhaarii odeesse isaa keessatti Nabi Daawudis rahmatullahi alayhi. dalagatee bula. Nabi Daawud alayhi salaam hadiisa isaa ammallee Wa Bukhaarii alanna lahu al-hadiid. Unnooti. Qaxaqqaxee nyaata. Ka inni mootii ka nabiyyiiti maallaqi inni nyaatu maallaqa lolaaf sibiila san tolche, maallaqa san nyaata. Allahu akbar. Malee fi ammaas hadiisa biraatu haa finnu. Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam tokkoon keessan bar nama kadhatee yookaan isaaf kananii yookaan isa dhorkachuurra haada isaa qabatee qottoo qabatee gaara bahee yoo qoraan san gurgurateetu irra caalaa je. Dalagaa fi ammaas tafeete haa taatu, soqba darate haa taatu, listiroo haa taatu, tafeete halaaluma taanaan miizaana dhiirtolee keessatti ati dhiira ni beektaa. Sah. Malee hin ulfaatu. Fi ammaas yoo namni waa si sassadaqate waa hayyuu jechuun dandeessu ni beektaa. Si qabanii jiran gaa. Stable ta'uu qabda. If danda'u. Si qabanii jiran gaa. Inumaa akkasi daa'ii tokkotu jira naan jee. Yeroo da'awaa godhu achi keessa cammeedhaan ni jira mita isaa himataa. Waan hin siidhaamu isaa tokkos je'ee na yaama, ani waa akkasii miti yaa sheekun alfaadil. Dhiira ta'ii dalagaan tuffatin naan jee. Wallaahi gorsa tana umrii tiyyan irraanfadhuun. Yoo si nyaachise waa jechuu hin dandeessu waa obboleesso. Si ussisiisa. Ay, maal taate hoo? Ay, ajjire anta manna osin jaa. Ay. Amma ati ittiin qaanfattu jechuudha. Akkam maal Daqiiqaa gidduu ittiin qaanfata? Ah, qaanfatta. waan feete daqiiqaa hammaali fuudhi achi geessi naan jee daqiiqaa waan feeteen sin jaa. Ay, maal taate hoo? Ay, waan itti qaanfatan dilii qofarraa Hedduu jira qaanfachuu jee. qabda. Dilii qofarraa Egaa, qaanfachuu wayi ribaa nyaatte maaltu Wayi si ribaa qaanfachiise? nyaatte obboleesso. Allahu akbar. Wayi ribaa nyaatte. Laalaatiin ture ustaas suuraa teeti. Maali mee suuraa tanarraa naa himi maali isin? Kami ati? Koofiyyaa diimtuu uffate kana. Akkam ka walakkaa kana moo ka gamanaa? Laa, ka gama kanaan jiru gama mirgaatiin akkana asiin. Ka xarafaa kana jechuudha. Ee. Eessatti hoo? Tuni Adaamaa achumarrattuu ni jirti miti. Adaamaa yuunivarsiitiidha. Saahibban kiyyaa kanneen amata sadaffaa jeneraal makaaniksii teeknika qaroo ture ani. Maashaallah. Dippiloomaa fudhadheetiin jira rahmata rabbiitiin. Alhamdulillah. Achi dheeneeti itti gaafa sana bayyadaa weeldingii tanaa jiraami. Bayyadaa tana. Ta firija bayyadduu fi ta waan biraa bayyaddu sibiila fa'a ni jirti. Ta garuu Adaamaa jirtu Adaamaa fi Addis Ababaa qofa jirti. Tanaafi guyyaa 15 achi dheene. Tami yoo tun atuma ustaaz. Kun kasi gubbaa jiru kun kumbula moo koota ustaaz? Wallaahi koota sharfiidha bawaati kana jettee halli baalak. Hai. Malee birdi libsii miti. Birdi libsii miti koota ambaasaaddarii bara halli baalak. Anuma. Yeroo isatti koota bareedaa ture. Ambaasaadariin siin jee bara ambaasaadara ammallee qabe. Karabaataanuu furdaa dheeraa kana tuubboo gara. Hubattuu tuubboo gahe. Yoom yoo? Ammallee numa jirti yoon siin jee kam jetta? Koonni kun. Wallaahi kootii qola ammallee ni jirti. Ani gaa alhamdulillah akka keetitti obboleeyyan xixiqqoon qabu gaa huccuu daaraa tana jala gootu. Wala hin geenye teessan hin geenye. No. Anu huccuun Laata hin geenye ijoolleen sirra turte. An maa as na laalaa na arrabsi. Laa laa jechuun. Huccuun tiyya eenyu taati? Huccuun tiyya obboleeyyan kiyyaaf amsoolaa badheerina. Laa Mudawwarri kiyya isaaniif amsoolaa badhe. Tanaafi turte tiyya nam takka na hojii kompitiishiniin hin jiru Taata ni jirti. Guyyaa maalii ture munaasabaa Guyyaa maaliiti? guyyaa eebaa ture guyyaa san. Guyyaa eebaati. Tami yoo suuraan tun suuraa tanarraa? Tunis ta'e eebaa guyyaa eebaati. Maaliin eebbifamte? Jeneraal makaaniks dippiloomaa. Hedduu bareeda ustaaz. Bara meeqa kun? Akka bara Itoophiyaatti bara 1998. Eessa jirta gaafa sanatti? Umriin tee meeqa ustaaz? Ammaan tana. Umrii gaafa baqa usuu? Waan takka rakkoon qabu. Maashi. Amata 35 hin deema ammaan. Allahu Akbar. Baby face ijoollee xiqqoo fakkaata miti. Hiriyaa keenya seetee mudii na qaba jiree ta'e allee waan laga. Anamma amatuma. Meeqa afaan na seete? Wallahi ati 25 19 cinaa. 19 rubuu. Yaa laa laa. 35 jechuun ka 34 taanuu. Ka 34 aanu ka 36 irraa gadii. Saloo. Rabbi umrii isaa dheeresse. Walumaanuu amiin barakallahu fiik. Tami yoo tun ustaaz? Tuni. Maali salfii wattaaddaraa? Tuni guyyaa aruuza guyyaa aruuzaati. Rabbi aruuzaanis siin haa gayu atis. Isaanillee rabbi haa gayuuni. Amiin amiin. Guyyaa aruuzaati. Kanneen jahan. Bultii ijaartee ustaaz? Alhamdulillah. Warra hin jaarres rabbi haa jaarsisiisu. Hortee ta'e keessa rabbi barakaa haa. Amiin amiin walumaanuu. Ilma biyyaaf furmaata rabbi isin keessa haa baasu. Amiin amiin walumaanuu. Kuni kanneen miizoota kiyya, jaalalloota kiyya, ijoollee tiyya, obboleeyyan kiyya. Obboleeyyan kanarra xiqqaan qabu kanneen obboleeyyan kiyya. Guyyaa sani እስቲ አንድ ጊዜ ደመቅ ሞቅ እናደርግ ወደሱ እዩታ ያንን ጋቦ አነ ከማኑ ነው ተከና አገርቶ ጋቦ አይ በስታይል ካሜራማን አይ ዳዋ ቆፋ ከኒን ጎዶ ሴተን ያኒ ፋሽኒስታ አራዬ ጉያ ሰን Ustaaza kiyya marsaa lammaffaatii fi gama marsaa taphaatti achi ceene. Daawwattoota keenya kabajamoo turtiin ustaaza keenya Hakiim Hassan waliin godhaa turre marsaan jalqabaa kana marsaa lammaffaatii fi gama marsaa taphaatti isin dabarsina waliin tura. Walitti deebinee jira daawwattoota keenya kabajamoo marsaa lammaffaatii fi marsaa taphaarra jirra. TV Islaamaa qaceelloo ilma namaati kan daawwachaa jirtan. Meeqa ustaaz taphaa jira. Taphaa qophaa'e jechuun gaafii qophaa'utee jira. Gaafiin tun gaa yoo gaafii tana ha himtu tahee nin hima jetta. Yoo hin himu jette abadan jette jechuudha abadan hin himu. Yoo himtu ta'e nin himaadha jechuudha. Gaafii qophaa'utee jira. Yoo nin hima jette bareeda qixaaxa jalaa baate abadan hin himu jette immoo ajajaa jira. Gizee taan namni qullubbii nacci shunkurtii maal maal nyaata. Arra garuu irra sii dabareetiin jira ustaaz. Ashii galatoomaa. Hedduu takka daawaan ta'e waan naa taatu. Barbaada barakallahu fiik. Mee gaafii maal jetti? Addunyaa tanarraa nama akkaan jibbitu habbaa takka maqaa isaa himi. Shayxaana maal maal naan hin jeen. Ilma namaa tokko abaluu abaluutiin jibba jee. Deebisaan ta'e maali? Anilleen gaafuma sanuma xiyyaaf ta'etilleen akkuma takka. Heetiin jecha jabduu takka. Lakki kun gorsa murtii ta'e murteessi kaa ni himta moo hin himtu? An deebiin tiyyaa. Heetiin silaa jecha harsha word. Humna sirraa fixi ni beektaa nama jibbuun. Akka jabaadha gaa. Kanaafuu abadan hin himtu jechuudha. Abadani. Jechi isiis gaafiin isiitu silaa jijjiiramtee jaa. Jabduudha heeta gartee jecha humna namarraa fixi jechuu fedheeti. Akka wal jibbaa maaltu fide boo. Haaya. Kanaafuu nu lachuu waan hin deebisiniif wal qixaaxuu hin dandeenyu. Irra dabarra. Haaya. Baatitti tirfiin ati argattu qarshii meeqa? Baatitti ani waan beeku tana. Waraqaan haasawaa gaa? Laa silaa nin hima yoo taate nin hima garuu ani meeshaa san irratti gatii baasuu malee sistariitu beeka gaa akkaataa kana taate. Kanaafuu abadan hin himtu. Rabbiitu jira boo. Abadani qixaaxaa jira ustaaza kiyya. Yaa Khaaliqa yaa Rabbi qixaaxa jira. Atis na ajajuu dandeessa. Ajajni na bira jiru maali? Nashiidaa nuu ja'i. Wallahi dandeettii tiyyaa miti. Dirqama gaa seera gaa homaa godhu dandeenya. Yaa Khaaliqa. Eesh mineen ni jibaa adii nashiidaa. Wallahi akkam jeetiin eessaa fidan gaa. Gaafa ijoollee takka ta duraa takka numaan dhaggeeffadhe. Hasbi rabbi jaalala akka jettee ani waan namaa wallahi. Hayaa nuu ja'a hayaa eega laaftutti hin ta'u beekte. Hadiisa tokko eegalaa waliin nuu fidaa akka reefutitti. Hadiisa tokko. Hayaa. Kanuma feete. Kanuma fedhe. Kanuma dassi jee. Abshir hayaa. كما في الحديث الذي رواه الحافظ ابن ماجه. Akka khutbaa sana akka fakkeessitaniin fedha. Ajaja gaafu. Minbarri kana. Uleen ati qabattu hin jirtu dhiisi bakka minbarri kana kana lafa kaa'ee akka khutbaa sanitti hin fedha ajaja. Atis na ajaju deemtaa waan feete na ajaja. Maashi. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa sallam ilmi baradhaa jaanii nu waan isaan duraa Akkanaa miti akka khutbaa. Viidiyoo daawwattoota agarsiisu akkanaa miti. Laa jechuun minbara gubbaa tabaatu san bara san tabiraati yerra san achirratti ajaa'ibaa si godha rabbiinu. Egaa ustaaza ajaja kaa atis na ajaju. Iyyi naan jechuuf jirta Akkuma kana minbaraa daran san. iyyine. Akkuma minbaraa san. Anis bara akkan haasawaa kanaaf isiin na ajaju deema. Kanaafuu ani Iyyi jetta harka kee cufa akkas godhiiti akkana akka akka jettu minbaraa san cufa san. yaada. Rabbiin keenya jalla jalaalu rabbi quraana isaa keessatti ilmi baradhaa ja'aniititi ilmi baradhaa je'eetiti nu ajaje rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam tanumatti nu ajaje hadiisa isaanii imaamu ibnu maajaan sunana isaa keessatti ka odeesse wa abu ya'laa fi musnadii wa ibnu asaakir fi taariikhi dimashq والطبراني في الأوسط وصححه والعلامة الألباني في سيد ترغيب رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال طلب العلم فريضة على كل مسلم. علمي بربادة فريضة واجبة شوف إسا قالي ربي جلا بتماته تيجان. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة تجدت أمر روايانسي سلافت الأسن إيسي تنوجي يروجت تشوفاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ربي إخلاصا ربي إخلاصا وغنوا. آمين آمين. نعجل دنديس. Wanneen si ajaju sautii ta'e bareedduu ta Ramadaana keessa nu dhageessistuun. Ayata bareedduu takka yoo nuu qaraatan. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وعدهم عدا وكلهم آتيه وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. صدق الله. الله أكبر. لا يا جبانة خليتني. Ayata bareedduu. يا أستاذ هي dhumarratti maal jettan? Hawaasa keenyaan ammaan tana baatiin keessa jirru baatii Rajaba. Baatii training keessatti goonu. Itti aantee isii booda ta dhuftu ammas Shaabaana. Ramadaanaaf haa qophoofnu. Ramadaanni dhiyaate warra Ramadaana dhaqqabee Rabbiin nagaan soommanu Rabbiin haa godhu. Amiin. Akka gaariitti haa jabaannu, gama Rabbii keenyaa haa deeminu, diina Islaamaatiin haa boonnu, diina Islaamaa haa qabannu. Milkii addunyaa fi akhiraa yoo namni fedhe diina Islaamaati. Kabajaa yoo fedhe diina Islaamaati. Kabajaa si gooti. Gama diina Islaamaa keenya haa deebinu, diina keenya haa barannu. Eeganaa diina keenya hikmaadhaan, jaalalaadhaan haa facaasnu fi nama kaayyoo qabu tahi. Nama kaayyoo qabu tahi. Fashaltuus fashali, ammas ka'i, if duuban deebi'ini, hanga bakka ati feetu geessuu sani. Insha Allahu ta'ala Allahan yoo gargaarsafattee ni geessa akka Rasuulli salawaatullahi wasalaamu alayhi jee. Wasta'in billah walaa ta'jas. Allahan gargaarsifadhu hin ifatin waan feete ta'uu dandeessa. Dilii tana keessaan jira keessaa ba'uu dandeessa. Allahan ghafuurur rahiimi. Akkasiin jaa gama diina Islaamaa haa deebinu. Waan feenu sanni harkannaa maal feete himadhu maallaqaa jettu waan feete wallaahi. Wallahi Allah tutu si cufa wahyu isumar man ja'ala al-humuma hamman wahidan hamma akhirati kafaahu Allahu hamma dunyaa jee bara. Namni kaayyoo isaa yaadowwan isaa cufaatu yaada ta'u godhe yaadi sanuu yaada akhiraa yaada duniyaa isaa Allahan isaa fi gayaa jee Rabbiin yaada duniyaatii fi akhiraatu Rabbiin waa gayu. Garuu addunyaa qofaaf nama jiraattu yoo taate Allahan dantaa hin qabu fi ayya awdiyati yaa halaqi. Saniin jaa gama diina Islaamaa haa deebinu. Wallahi waan feenu harkannaan jaa. Yeroo ta'e aarsaa gootee asitti argamuu keetiif hedduu takka naa galatoomi ustaaz. Galatarraa hafa. Jiddumaanuu Suhayb dinqisiifataa keeti. Baarakallahu Fiixa fiik. gaaraa gubbatti isin arguu barbaanna. Jabaadhaa nu dalagaa ustaaz. Mee takbiirtaa naa geessa. Allahu akbar.